jettee mataa qabattanii uuu jettanii iyyitu viidiyoo kana yeroon isin dhageessisu jechuudha. Ibanni jedhan qoy gudiidha. እና እኛ ኢጃዛ ቤት ነው የመጣው እሱ ታሞ እኛ ኢጃዛ ቤት ነበር ይዘውት የመጡ ማለት ነው። ኦኬ ሊያስታመሙት። እሺ ታማሚ ከሆነ እንዴት አግሮሽ ደፈረሽ? ታማሚ ነው እሱ ማለት ነው። እሱ ታማሚ ነውና ከዛ ነው ምን አለችኝ? እኔና ኮንዶም ልስጥሽ እሱ ታሟልና ግዴታ ግንኙነት ማድረግ አለበት። ግንኙነት ካላደረገ አይድንም አለችኝ። እኔ ምን አልኩኝ? ቆይ ዋሽንገቱ ቶኮ ሲንቲ namni garuu kana yeroo dhaggeeffatu dhugaa waaqa maal jedha kana yeroo dhaggeeffatu namichi quunnamtii saalaa yoo si faana godhe malee fayyuu hin danda'u jettee quunnamtii saalaa hin dhukkuba garuu quunnamtii saalaa godhuu qaba quunnamtii saalaa yoo godhe malee hin fayyuu jettee na nagaa siniifaa tokko abdimtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessan nagaa kootii galata waaqaa ta'uu ajaa'iba jechuudha waan ani dhagee kuni maal taasisanii mana ijaazaa jiru jarri kun warri kun mana ijaazaa jiru isheen akkas gootu kun obboleessa ishii fidde baay'ee araba miti kan arabaallee sinitti ani maqaa waan akkas wal fakkaatu tokko kaleessa waan dhagee wayii jira waan wal fakkaatudha innaa hin dhukkubaa mana ijaazaa fidan obboleessa ishiitidha fiddee achitti yaalsisanii kunuunsuuf jechuudha fidan booda maal jetti maani wal quunnamtii saalaa isa faana raawwadhu maalidha wanti intini sana siin kennaa jettee wal quunnamtii saalaa faana raawwadhu yoo wal quunnamtii saalaa raawwate malee hin fayyu jedhanii jette maal jechuudha inna baqqana maal jechuudha jettee diddana obboleessan qabdu ati jettee obboleessan qabu jettee isa booda maal godhu akka isheen himattetti otoo isheen of hin beekini wal quunnamtii saalaa faana raawwachiisan maal godhanii waan argee itti godhan jechuudha waan of wallaalchisu wayitti afuufanii natti afuufanii ta'ee ani hin beeku isaanis xuuxaniiru jettee ani of hin beeku baqa waan maanarratti raawwate malee abadan ani hin beeku jettee himatti isa booda maal ta'e amma ulfataate jirti innoo maal ta'e amma gara Itoophiyaa gashaniiru sammuu gurbaammoo jechuudha gara Itoophiyaa gashaniiru isheen amma maal jetti an ulfateen jira akkasiin irratti raawwatee jetti warri achi fidanii sagalee ta'uudhaaf ishee fidan immoo ati akkamitti surma dhaga'uu dandeessi ati duutee jirtamoo maali amma kana hundumaa moo ani yeroo hirriba keessaa ka'u jettee yeroon of baruu wal quunnamtii saalaa irratti raawwateera akkam akka ta'e hin beeku ergasii booda immoo ishi jedheeroon dhiisu immoo ulfas ta'een jira inni immoo ergasii Itoophiyaa deemee jira maal gochuun qabaadha ani immoo ajaa'iba jechuudha maal jechuudha qoy doktariitu ajajee moo mandinnus ani hin beeku doktariitu ajajee kana maal dhageenya wani tokko amma kamen dhageessetanii mana madaamii abbaan isaanii dheengadduma kana isheen immoo Habiibaa bira dhufte irreetti Habiibaa faana wal fixanii jechuudha wal fixanii gaaffii akkamiina gaafattaa ittiin isheen Habiibaan gadi fageessitee qorqortee gaafatti guyyaa meeqa faana ciistee faajettee guyyaama tokkoon ulfooftee moo deddeebi'ee faana ciisee moo ittee gaggaafatti isheen gadi falfaltee gaaf isheen kun immoo akkamitti na gaafattaa inni intala durbaati kana maana gaafattaa jette achi maaltu ta'e seetan mana sana kan jiraatte ji'a 7 fi guyyaa 15 ji'a 7 fi 7 lama taatetti achi madaamii ishii yeroo wayii hin saafarte madaamii jechuun haadhuma gurbaati abbaan mana sana hin jiru du'eera jedhan abbaan manaa boqateera jirare madaamiidha ijoollee gurguddaa qabdi ilma gagga'eessa gurguddaa qabdi achi madaamiin kaatee gaafa saafartuu isaanii waan kana raawwatan natti fakkaata waan akkasii goggodhan natti fakkaata akka haasoftetti yeroo sanadha kan ta'e jette isaan kee wal quunnamtii saalaa naamin laayifii dabarsaniin se'a yaa'u namni gaaf tokko gaafa waan ta'e raawwatu fi gaafa dhufee himatu tokko miti baay'ee gaafa raawwatu las jedhaa barbaaduus danda'a itti toluus danda'a gaafa rakkoo irra ga'e immoo qayyaree muudii qayyaree maarshii qayyaree dhufee haasa'a annaa achi dhuftee madaamiin saafaruudhaa dhuftee deebitee manatti isheen kun madaamitti nimne
Maaliif erga isheen dhuftee ottiin himnee yoon si dirqisiise si gudeede yoo ta'e dirqiidha yoo ta'e madaamiin kee yeroo dhufte maal ittiin himnee deemtee si marmarsiistee iyyuu hin baramaa jennaan maamatti himtee si ajjeesa naan jedheera akka isheettiin himnee naan jedhee jette. Achii osoma akkana jedhanii isheen ulfasinii taatetti mucattiin jechuudha. Mucattiin ulfataate ulfata ushiyyuu baran. Haati barte haati gurbaa madaamii ishee jechuudha haadha gurbaa hin barte. Bartee naan gaafatu obboloota kan biraas qabaa madaamiinis hin gaafatti maal jetti. Isa booda bakka jarri itti ka'an jechuudha ishee waan ta'e gochuudhaaf. Akkamitti akkas ta'a kun jedhanii silaasaanii namuma mana sanaa bakka hojjettuma waan akkasitti murteessu malee ofitti murteessan itti gaafatamummaan fudhatanii baay'isoo eenyuu balleesseen jedhan isheen achi maal godhu isheen wantiidhaa dhufte barraadhaa xalabatanii mana sanatti kan isaan malee kontiraata miti barraadhumaatii mana sanatti xalabatan achi maal godhu namicha ishee iddoo sana gashee namicha manatti kireessedha. Nama manatti kireessetu iddoo sanas ishee gasha. Achi isheen isatti dawwalatte. Namichatti dawwalatte. Itti dawwalatte kootuti asii na fuudhiti imbaasii nageessi bakka akka dallaala mitire. Imbaasii nageessi ani immoo asii deemuu hin barbaadu ulfa kana immoo fuudhee deemuu hin barbaadu isaan waan ta'e na gochuudhaafi na ajjeesuu fi imbaasii bira nageessi seera biraan nagahii. Achitti naafaa ilaalamu dhimmi kootti. Inni immoo maal jedhaa hin tadaraaddaru jechuun birrii kennaafiiti haa galtuudha. Inni immoo jechuudha birrii kennaafi haa galtu yookaan birrii kennaafi yookaan isinirraa adeemtuudha. Birrii meeqa gaafate birrii riyaala 30 gaafate namichi kun jechuudha. Inni dallaalaa ta'e itti kenna ulfa ta'uun fi dhuguma beekameera. Isaan immoo seeras imbaasiis dhaga'uun qabu waan ta'e goonaadha achiin mucatti waan ta'e mushaakilitti kaasanii isheen immoo namichatti dawwalatte inni immoo akka jedhe birrii sin kenninu seera bira sin geessinu jedhan eessayyuu hin deemtu jedhan achi maal gochuu isheen immoo gara miidiyaatti fidatte jechuudha tiktookitti maal gochuun qabaa jettee fidatte warri tiktook irraa maal jedhanii gaafa inni nama daamiin hin jirre akkana haala eeggate mana duwwaa argate yoo si gudeedellee si dirqisiisellee ati maaliifis dhoskitee maal si godhaa kunu ammayyuu dhagaamee barame mitiyyuu innaa sana to ofiin beektee madaamitti himattee ta'e hamma tokko furmaata qaba atis dhoskitee isayyuu yeroo tokko si gudeede moo baay'eedhanna yeroo baay'ee irra deddeebinee raawwannee jette. Kanaaf yeroo sana atis yeroo baay'ee irra deddeebitee raawwatte taana atillee barbaaddeetta fedhii qabda jechuudha yookaan hin himanne yookaan waan tokko hin himne cal jetteetu dallaalaa keessa mana sitti kireesse faana mari'attee osoo jarri ishii hin dubbatina maqaa keenya sin dhayinaa hin kasasina saqaachitti xumuradhaa jedhanii birrii isinii kennanii birrii irraa hirmaachuuf turtanii birrii haala 30 futanii hirmaattanii achi deebitanii achi taa'uuf achitti maalwwan barbaadan godhachuuf ture amma kun si milkaa'uu dinnaanii achas dhufteedhanii buuxuuxee ajaa'ibaa dhugaa rabbii ka'ee jechuudha. Laal amma nama meeqatu ulfa nama lama Itoophiyaa lamatu ulfaa jechuudha. Tokko kan Arabaa tokko immoo kanuma Itoophiyaa kan isa sanaa garuu na dhibeera kan isaa walquunnamtee godhe malee hin fayyuu ati obboleessan qabdu garaa laaftuu jedhanii akkasaa gara laafettiin obboleessaa ulfoofti jedhan kana dubbii akkanaa fidan jechuudha. Waan nama ajaa'ibu mucattii gastii keetti gashanii hundi isaanii itti ga'isanii itti kolfanii dhugaa waaqa akka isaan itti kolfanii geetaa ho'i. Jechuun akkaataa isheen itti himattetu akka isaan itti qoosan taasise jechuudha. Akkaataa isheen itti himatte. Tokkoffaani suruma yoon hin beeku jette. Yoonni nafaana ciises an ofillee hin beeku jette. Ani hin beeku ta'uu danda'a of wallaalchisuun illee jira waan ta'eef waan ta'e namatti afuufanii nama kuffisanii akka ta'u wallaallee jira waan ta'eef anisa itti faraduullee hin danda'u. Garuu dubartittiin isheen obboleessa ishiif kana gaafattu maali wantichi birrii wayii liqeeffachuudha moo waa wayii walii ergisanii deebi'uudha moo maalinni akkatti akkas jechuun kun silaa biyya sana keettiyyuu waan baay'eetu raawwatadhani bari gastii keetti gadi yaasanii waa isaan haasa'anii kana namni warri biyya keessa taa'u kana gaafa dhaggeeffatu dhugaa rabbii maqaa balleessii ajaa'ibaa jechuudha.
Awwaanan jedhu wallaanan jechuun informationii masinii fidee dhufe.